anillee bakka isii bu'ee wallahi anis bakka isii bu'ee ijoollee wallaggaa kabajamtoota ijoollee warqii gootota hundi keessanuu yoo isitti aartanii jiraattan dhiifama guddaadha. Leencaa fi wallaggaa ijoollee wallaggaa kabeekuutu irraa goraa jiran kana makmaaksa Oromoon qabdudha because ummata jagna namni leencatti way fiiga leenci qabsi godha akkas jechuu barbaade leenca jechuudha isin tuqamuu hin dandeessan isin ummata guddaadha ummata jaalatamaadha kanaafuu dhiifama guddaadha akka ummatatti wallaggaanis arrabsamuu qabdu kutummaan takkaa akka ummatatti arrabsamuu hin qabani kanaafuu ummata keenya dhiifama isin gaafannaa miciyyoon hojii si haa hojjettu dhiisaadha Oromoon akkana wal cunqursuu wal kuffisuu hin qabnu yoo balleestes teessanii gorsa dhaadhaa loladhaanii malee ofirraan darbinaa micoon tun haadhan qabdu abbaan qabdu nama takka obboleessan qabdu obboleeyyan hin qabdu waan takka hin qabdu akkoo isii takkitti sunuu nama guddaadha bakka fi nama of beeku miti akkoo isii hin qabdu gaxarii keessa kan jiru jechuu nama takka hin qabdu jechuu saa nama hin qabne kanatti saa fira hin qabnetti akka firatti ta'ee fi akka haadhaa ta'ee fi kan waliin dhaabbu ture isinii fi nutiiti waliin micootan dhaabbachuu turee fi yoo kati duudlu ta'an yoo ka arrabsinu ta'an miirrisi badaata wallahi ammas micoon tuni nama miidiyaa fillee haara wabiftuun gaafa dura dhuftu fooloon qabdu ture gaafa na bira dhuftu yoo arkitanii jiraattan sinigalee amma isin arrabsamuun isii kaduraati ilaala namni loluun miidiyaa irratti ajandaa ta'uun isii kuni kaduraatiif jechuu arrabsamuu tana namni arrabsamuu bare nama akka ani dhaqaadha amma arrabsamuu waan bareef natti dhagaamu nama